obboleessi kee ani ilmi Anwar Hamzaa kun kootu gara qur'aanaa kootuun sin jabbo maal abbo gara qur'aanaa kootu miidiyaan Sof Umar dogoggora keessan dogoggora fudhattanii hubattanii hawaasa muslimaa mufakkistan dhiifama gaafachuu keessaniif dogoggora hafa isin janna ulfaadhaa galatooma. Bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hordoftoota khawajamtoota ilman ayaa obboleeyyan koo qaqqaalii xiqqaa fi guddaan kan fagoo fi dhihoo jirtan kan guutuu addunyaarra jirtan bakka jirtanitti salaamtaan rabbi isin dhaqqabdu. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Isin jechaa jirra. Kan isin jechaa jirus ana obboleessa keessan Naasir Anwar Hamzaa Muhammad Ali Dibbeeti. Akkam jirtu fayyaa qabdanii maaliin naa jirtan? Tibbana kana gaanii beetan akkuma beetanitti miidiyaa Sof Umar gubbatti wantoonni deemaa ture xiqqashoo nu mufachiisee ture nu arsee ture nutti hin tolle saniifuu qeeqa constructive criticism waan jedhamu qeeqa qaceelfamaa dhiyeeffannee turre. Sanii wal qabatee adde Masarat Dabaa kennaa jechuudha miidiyaa ishiitirratti bifa kanaan dhiifama jettee viidiyoo Hamzaa Ibrahim wajjin interview gootes YouTube isirraa kaasuu isii gabaastee jirte jechuudha. Akkana jechuudhaan dhiifamallee gaafattee mee waan isin jette san haa xiinxallu. Kabajamtoota hordoftoota dhaabbadhuugaa isiniif hin shidaa barree eegaa. Akkana jettee kunnoo. Kabajamtoota hordoftoota deeggartoota miidiyaa Sof Umar hundaaf tibba kana afgaaffii artistii fi aktivistii Hamzaa Ibrahim wajjin amma maqaan kun bareedaadha inni tolarraa. Maaliif Hamzaan sheekaa miti darasaadhaa miti. Aktivistii waan fedhee ta'uu danda'a. San mirga isaati. Akkasumatti artistiidha dhugaadha wallisaadha gurbaan. That's right. Mirga inni qabu. San rabbiif isaa tol gaafata nuti ittiin jirra haraam jechuu. Siigalee. Aktivistii fi artistii Hamzaa Ibrahim wajjin amalal maqaan isa fakkaatu kana jechuu. Ustaadaa fi sheekaa miti jechuu siigalee. Podcastii Sof Umar irratti wajjin taasifneen hordoftoota gama amantaa muslimaan komiiwwan karaa adda addaa nu gahaa ture jetti ilaalla obboleettiin teenyatuun sirri. Komii guddaatu isin dhaqqabee komii san dhageessanii waan kana gartee sirritti dubbiin tun laalamuu qaba jettanii fudhattanii waan kana qo'annaa fi qorannaa barbaachisu gootee nutti gadhufuu keetiif hedduu ulfaadhu galatoomi isin janna duraan dursee. Komiiwwan uummata amantaa muslimaan amantaa islaamaatiin jechuudha musliimowwan komiiwwan karaa adda addaan nu gahaa turee jira. Miidiyaa keenya kabajaa uummata keenyaaf qabu irraa ka'uun akkasumas kaayyoo ittiin hundeeffame keessaa tokko jaalala ummata gidduutti labsuu tokkummaa ummata ijaaruu fi walqixxummaa yaadaa kabajuun ijaarsa biyyaaf tumsuudha. Ama kun yaada irratti walii gallu jechuudha. Miidiyaa keenya kabajaa ummata walii gallame. Miidiyaan keenya kabajaa ummata keenyaaf qabu irraa ka'uun akkasumas kaayyoo ittiin hundeeffame keessaa tokko jaalala ummata gidduutti labsu. Amma dubbiin tun dubbii namaaf liqimsamtu beek. Miidiyaa irraa wanni eegamus waanuma akkanaati. Tokkummaa ummataa ijaaruu irratti wanni irraa eenus wanni isiin godhuu qabdus kana jennee amanna. Walii galaa miti. Walqixxummaa yaadaa kabajuu ijaarsa biyyaaf tumsuu kana laal. Dalagaan ta'e kana jechuudha. Duraanis kanas si beena jechuudha. Kanaaf afgaaffii Hamzaa Ibrahim wajjin. Kanaaf namoota akka Hamzaa gaafii ati gaafattu waa'ee gartee bishaan abbaayaatii wal qabatee gaafachuu dandeessa. Aktivistiidha waa'ee abbaayaatii wal qabatee waa'ee biyyaatii wal qabatee waa'ee rakkataa miskiina gargaaru waan akkasii fa'aa gaafadhu. Dalagaan isaa Hamzaan miskiina gargaaru wantoota akkasiitu irraa bareeda. Waan amantii keessa seenee bocuu fi wanni jechuun hayyoota qabna, barsiisota qabna, ulamaa'ota qabna. Siigalee saniifuu afgaaffii Hamzaa Ibrahim wajjin taasifne keessatti hayyoonni fi beektoonni amantichaa keessattuu
haasawa Hamzaa Ibrahim taasiseen ija amantaatiin jabeessanii balaalleeffatanii jiran dhugaa bishaan qabbanaa waan dhugi bakka jirtutti ilmi dhugaa ilmi hikmaa qabu si haadha latu obboleetii ta'u akkanatti ilaalan dhugaa walii kannaa deemuun gaarii maaliif nuti gaafa namni dhugaa qabatee dhugaadhaaf dhaabbatees sirriidha jennee abbaa fedhe ta'u islaamaa ta'u kiristaanaa ta'u waaqeffataa ta'u nama dhugaa qabu dhugaasaa lafa kaayaa fi deennaa jechuudha waan amantii waan isan galchine keessa galee bocolee nama dhiifama gaafate dhiifama nu biraa qaba nuti maaliif laysa al-aybu an nakhta walakin al-aybu istimraru al-khata namni tokko yeroo jalqabaa dogoggoruun dogoggoraa miti dogoggora san irra deebi'ee dogoggoruun immoo cubbuudha wanni qaanyiin safuun cabsuun sani jechuudha kanaaf balleessitee dhiifama gaafachuu keetiif wayyoome ulfaadhu sin janna arrabni kee deema si haa nyaatu arrabni kee si haa mi'aawu rabbiin islaamummaa tanallee sitti haa qabu masarat atumaa rabbii si islaamii sabboo maal abboo maal akhi kootu masgidas kootu noliin salaati billaa aleek yaa sheek maal abboo makkaa sanillee rabbii si haa dhaabu abboo akka gurbaan achirrattuu jiru kanaaf afgaaffii Hamzaa Ibrahim wajjin taasifne keessatti hayyoonni fi beektoonni amantichaa keessattuu haasawa Hamzaa Ibrahim taasise ija amantaatiin jabeessanii balaaleffatanii jiran nutis kana irraa ka'uutiin afgaaficha guutumaan guututti yuutuubii keenya irraa haquu keenya isin beeksisna galatoome abboo rabbiin karaa gaarii kana si haqabsiisu atilleen billaa aleek yaa sheek dogoggora uumame nu of kolchaa jechuun dhiifama nu godhaa jechuudha oromoo afaan oromootti jechuu si galee dogoggora uumameen nu of kolchaa jettee ilaala obboleettiin teenya tun si galaami afaan oromooti bar dogoggora uumame nu of kolchaa isiniin jannaa jettee ilaala ahlan wasaalan si qeeballee aboo ijarraa hafi of koliis hin janna ilaala ija ulamaa'ii buutee turte ija hawaasa islaamaa buutee turte galatoomii ulfaadhu sin janna hubachiisa viidiyoon sun kana booda bakkaa fi haala ummata bira gahuu yoo jiraate itti gaafatamummaa isaa qaama gadi dhiiseetu itti gaafatama dhugaa kanaafuu dhugaan ilmi dhugaa si haa dhalatu sin jennee bar duraanuu miidiyaan Sof Umar dogoggora keessan dogoggora fudhattanii hubattanii hawaasa muslimaa mufakkistan dhiifama gaafachuu keessaniif dogoggora hafaa isin janna ulfaadhaa galatooma itti aansuudhaan gaa eega dhiifama olii goone lammada dhaamsa sibira kaayinuutu jira jechuudha wantoota sensitiif tahan wantoota kitaaba amantii islaamaatiin wal qabsiisee gaafii fi deebisa amantii islaamaatiin wal qabsiisee hawaasa barsiisuu barbaaddan gaaficha akkasii ummata beektoota hayyoota barsiisota amantii islaamaa kana keessatti gahee qaban gara keenyaa nu qunnamtanii isinii xoqqomuu dandeenya yoontaan ulamaa sheekota akka Sheek Amiin Ibroo akka gartee Sheek Kaamil Shamsuu akka gartee Ahmadiin Jabal akhi billah aleek namni akka Ahmadiin Jabal osoo jiru namni akka gartee Kaamil Shamsuu osoo jiru namni akka Sheek Jamaal Aliyyi osoo jiru namni akka Sheek Amiin Ibroo osoo jiru namni akka Sheek Aliyyi Jimmaa osoo jiru namni akka Sheek gartee Sheekotii gaa Sheek gurguddoo dhiisiyuu gaa gurguddoo akka ulamaa gurguddaa akka gartee Sheek Musaa Su'aalaa akkasitti gartee ammaas narraa himigaa Sheek Mahmadiin Amidiin faa akkasumatti Sheek gartee narraa himigaa ulamaa guddaa keenya kana boo اللهم صل على محمد استغفر الله العظيم نراهيم قاو مقاشي تجا خينا عالم قدا خنا بو خصدركا اكا افريكاتي في اكا الدنيا اللي فتوى قولوا خنا قبو يا سبح شيك جيلاني فا الله اكبر او كنابر استغفر الله جزيت بربين ديلي تسراك ابر افان سخايا بر استغفار الدميستي شيك جيلاني فا قمنا بليسو دكتور كمال فا قمنا بالله عليك يا اخي عالم قدا افريكان Afrikaan irraa hin duroomne Afrikaa dhiisiti Arabni irraa hin duroomne Arabni dhiisiti addunyaan islaamaatuun irraa hin duroomne aalima gurguddaa akkasii qabna obboleen islaamaa gaafii qabdanii fi waa'ee amantii sheekota beektoota hayyoota akkasii deemaa gaafadha sun sani taan immoo gaa lammada waa'ee amantii abbaa qabdi majlisa qabna waajira qabna NGO osoo hin taane akka abbaa biyyatti waajira qabna abbaa qabna abbaa nu bobbaasu qabna rabbii gaditti waan dachii fi samii jidduu jiru ummata islaama Itoophiyaa amantii islaamaatiin wal qabsiisee namoota itti gaafatamummaa mootummaan beekamtii biyya san keessatti kanneefi jira jechuudha jara sanirraan
gaafadhaati amantii islaamaa yoo barsiisuu raawwatan jara sun nuu fidaa jechuudha. Sheekh Ahmad Watarfaa hunnoo maashaallah walii galaa miti. Sheekh muftii gurguddaa qabnaa barra billaa aleekaa sheekh. Kanaaf muftii Oromiyaati jira, ha federaalaati jira, ha naannawa adda addaati jira jechuudha yoo barbaadan sun sani. Itti aansuudhaan gaa obboleettiin teenyaa addee Masarat Daabaa kennaa. Ani obboleessi kee kasirra xiqqaati. Obboleessi kee ani ilmi Anoor Hamzaa kun kootu gara Qur'aanaa kootuun sin jaabboo maal abboo gara Qur'aanaa kootu hedduu amantii islaamaa tana maddii deddeemuu jirta yoon silaaluu xiqqoo jaalaltis dhuftee jirti jaalalti Qur'aanaa tun kootu sirraa bareeda abboo kootu wallahi Qur'aana kana gaafaati qabatte kabajaa qabdurratti kabajaa sii dabalama obboleettii ta'u ulfina qabdurratti ulfina sii dabalamaa sin jee bareedumina qabdurra bareedumina sii dabalaan jee mee ati Qur'aanuma kana ni ittiin amanini mee dubbisuu jalqabime xiinxalime hubadhu wallahi sin jaa Masarat kootu eega gartee amantii islaamaa kana balbalan hudhooyte sirritti waan gaafii qabdu quuqama qabdu amantii islaamaa keessa addaan dhodhoosnii sirritti sii barsiisna kootu gara amantii bareeddu tanaa amantii kabajaa sii dabaltu ulfina sii dabaltu afeerraa sii dhiheesseetiin jira jechuudha. Chaalenjii kana dhaggeeffadhuuti mee gurbaan kunsa maalitti na yaamuu jira isaa waan gaariitti na yaamuu jiramu waan kabajaa kiyya naa dabalumu islaamummaan tuni kabajaa naa dabaltimu ulfina naa dabaltimu rakkoo keessa na buustimu maali jeeti atumu if gaafadhume xiinxali kootuun sinjaa gara Qur'aanaa gara hadiisaa gara rabbal aalamiina rabbi tokko kagartee waa helan qabne kayriyaan qabne kagartee jaartiin qabne ilman qabne abbaan qabne jalqabaas jiraataa ta'e boodarraas jiraataa ta'e kan jalqabaatis kan dhumaatis kan zalaalamam jiraatu isa duraas waa takkan jirre isa boodaas waa takkan jirre isatti fakkaataan kan jirre itti fakkeessuullee hin dandahamne hiriya dhabaataa isa abad tokko ta'e zalaalam alam jiraatu san bareedaa rabbii subhaanahu wa ta'ala isa ruuhii ta'e si uume isa gartee arraan tana afaan tokko akka dubbannu nu godhe akka lammii tokko taanu nu godhe isa gaarii arraan tana oromummaadhaan wal kabajnee namummaadhaan wal kabajnee sabaa sabmootaan wal kabajnee akka addunyaatti wal kabajnee guutuu addunyaadhaaf bu'aa buusnu taasisan rabbal aalamiin tokkicha alwaahidul ahadittiin si afeera koottuun sinjaa chaalenjiin kiyya kun afeerraan kiyya kun Qur'aana kana bakka namni Itoophiyaa jirtan naa bittanii ka afaan Oromootiin hiikame hiika afaan Oromoo jechuu naa obsi gaabuus barbaada kitaaba kana hundoo kitaaba kana obboleettii tiyya bakka jirtanitti namni Qur'aana kitaaba kabajamaa afaan Oromootiin barreeffame bakka jirtanitti bitaatii Masarat Daabaatiif naa kanna footoo gac godhaatii nutti erga namni dandeessan inshallah kanaan isin dhaama giftiin kiyya kana addee Masarat kana dubbisi guyyaa dubbiste mee atuu jijjiirama Masaratti dhufuni gartaati itti amani isin jedhu dura dubbisumaan isin jaa hagas egaa inshallah kanaan isin dhaama turtii gaarii wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh nageenya jiraadha wayyooma wal fadha